tokko nama lamaaf guyyatti yoo caarraa hojii hojii dhabdummaan hin bada namni kenna hannarraa gara hojiitti socho'aa jechuudha. Yeroo ammaa kana biyya kana keessatti hanni hin jiru. Wal gowwoomsuun jira. Wal gowwoomsuun irraa of qusachuuf maal gochuu qaban? Of eeggannoo gochuu qaban. Mallaqa ofii kennuu dhaban. Mallaqa ofii kennuun hin barbaachisu. Of harkatti qabachuu, ergachuu barbaade karaa baankiitiin ergachuu yeroo yerootti dubbachaa jirra jechuudha. Osoo kana kanaan dubbannu arrabsoon hin barbaachisu. Dhugaa isiniin jedhaan yaanni keenya kun akka galma ga'u shakkii irraan qabu. Wal cabsaa fi dararriin wal kuffisuuf deemnu kun qaamolee biraatii hojii uumaa jira. Nummoo nu kuffisuuf deemaa jira. Kufaatiin gaaga'amni akka kanaan dhufu mootu rakkoof hamaaf nu saaxila. Kanaaf gaaga'amni akka kanaan dhufu narratti hin dawwalina. Aboo Rabbi sodaadhaan. Gaaga'amni akka kanaan dhufu nu kuffisee namoota biraatiif karaa amma nu irra deemnu kana saaqee booda immoo hojjetaan qaamolee biraa ta'uuf deemaa jirraa jechuudha. Akki kun hin barbaachisu. Yaa ijoollee biyya biraa jirtan, yaa ijoollee biyya kana keessa jirtan, kanneen dhugumaan dhugatti jireenya keessan barbaadan, kanneen mana keessan fooloo guddifachuuf jecha waan hin taane haasoftan, dhugaa jiru kootaati dubbadhaa, dhugaa jiru kootaati haasaa. Nuti nama kamuu keessummeessuuf qophiin, nama kamiin hojjinu dubbiidhaan rakkoo jiru furuuf qophiin. Kanaaf dhugaan lafarra jiru nuti akka ilmaan Oromoo tokkotti dhugaa lafarra jiru dhugaa walitti dubbannee ijoollee keenyaa caarraa hojii uumnee akkaataa amma deemaa jirru kanaan haa tarkaanfannu. Akka kanaa yoo ta'e galma ga'uu dandeenya. Yookaan immoo waluma abaaruuf waluma kuffisuuf ajandaa walirratti uumuu dandeenya. Kun immootu gaarii miti. Qaamoleen ajandaa nama godhachuuf deeman qaamolee hojii dhabanii waan godhan dhabanii mana banatanii akkaawuntii dhuunfaa isaaniitiin nama arrabsan malee qaamolee hojii jijjiirama sammuu jijjiirama biizinasaa qabanii miti. Kana sirriitti beekuun barbaachisummaa qaba. Amiina amaan ooroo ol si galcha. Yaada qabda taanan yaadni kun siin taane taanan sababa hojii lafa faallaa walitti deemuun hin barbaachisu. Nuti ka barbaannu jijjiirama amma biyya kana keessa jiru kana keessatti yeroo amma ijoolleen hedduun biizinasa keessa seenan kana keessatti yeroo caarraa hojii walii uumaa jiran kana keessatti arrabsoodhumaan luka wal jala dha'uu fi caarraa hojii namoota biraatiif dabarsinee kennu haadhaam viidiyoo andiiwutu godhe kana laala. Waan kana ka eegale nu waan kanarratti immootu hojii ka eegalaa jiru qaamolee biraati. Qaamoleen biraallee hin dhufan. Yaa ijoollee Oromoo wallaahi dhugaa isinitti hima. Rakkoo qabna rakkoo keenyaa furannu. Waan gaariirra jirra waan gaarii san jabaannee itti haa deemnu. Yookaan immoo akkaatama kanaan wal arrabsuu fi faayidaa dhuunfaa giddugala godhannee deemuun hin barbaachisu. Dhaabbachuudha qaba asirratti dhaabbachuu qaba. Ani garee wayii uumadhee garee Mr. X Mr. Y jedhu wayii qabadhee yeroo namni wayii laayivii seenutti deema arrabsaa jedhee qaamolee sanitti erguun nuuf akka Oromootti kufaatiidha. Cabnaa eessallee ga'uu hin dandeenyu. So haga danda'amaa ta'e nuti akka Imaaraatitti walaa qabannu ijoolleen Imaaraatii keessa jirtan. Kawaasi jalaa bades kawaa balleessites. Kawaasi jalaa bade waan si jalaa bade san akkaataa kanaan argachuu hin dandeettu jennee dubbannee jira. Yoo risiitii qabaate wannumti tiktaak irratti oofuuf hin jiru. Tokko akkamitti deemee himachuu danda'a namni kun? Hubannoo barbaachisa. Nama hubannoo qabu gaafachuu barbaachisa. Isiniif kennee jira kallattii. Kawaa fuute sun immoo rakkoo hamaaf saaxilamuun duratti deemii mallaqa isaa kenniif. Ana yoo taate ragaa waraqaa baankii yoo qabaatte deemtee himachuu hin dandeettu. Even if biyya keessa irraa akkaawuntiitti yoo dabarsite akkaawuntii san qabsiisuu hin dandeettu. Sinii gala. Kanaaf akkaataa kanaan osoo wal hubannee gaariin ta'u waluma xiqqeessuuf waluma arrabsuuf deemuun kun eessan dhugaa.
warroota afaan jijjiiratanii afaan baratanii nu keessatti guddatanii shiraa fi sharri isaan keessa jiru akka itti namni keenya wal dha'u ofii waliin dhaanii wal cabsu kuni amma sirriitti heddummaachaa jira. Laal diraamaan akkasii sun dhaabbachuudha qaba. Kanaaf ijoolleen Dubaay keessa jirtan dhugumatti jijjiirama kanneen barbaadan dhugumatti arrabsoon akkanaa kun deemamuu qabu warri jettan barreeffadha. Ol isin harkisa. Zarii isaa beektu nama aantee keetitti kennu nama boruuf himattee irraa argachuu dandeenya. Even haqa ofiitiif wareegamuun ani namni haqa kanarraa qabdu bar hanga wareegama lubbuutti yoo deemte bar rabbillee si gargaara. Soba namni amma mallaqaa waan Nuuraddiin baabaa biraa qabuutti Nuuraddiin bakka badama godhee haasa kun soba dhugaanarraa qabda taanaan biyya kana keessa jira. Anillee si bakkatti haqa kee rabbi si haa galchu nallee yoo haqa na biraa qabaatte anallee garaa rabbi si haa laaffisu anaafsillee walitti nama buusini hotu nagaaf yookaan immoo waluma cabsuuf waluma arrabsuuf yoo kadeemnu taate eessaallee hin geenyu. Kana sirriitti gadi qabaa laala. Okay. Gandaa fi ganda walitti yoo buufnu yeroo ammaa kana keessatti wanti deemamaa jiru waliin wal cabsu. Waliin wal cabsuun kun yoo itti kafuufu taate namni waliin jiraachuun hanga sadarkaa dhiisutti deema. Walumaanuu jiraachuu. Wal bira dhaabbachuu yeroo ammaa kana keessatti haalli amma Dubaay keessa jiru haala namatti tolu haala dhageettii gurraatii namatti tolu. Garuu immoo adeemsa waliin wal cabsuu kana namni kamuu wal bira dhaabatee wal gargaaruu miti bishaan walitti qabuun. Namni gaafa sooshaal miidiyaa akkaawuntii isaa banatee gadi bahee haasa'ee namoota dhaga'u of jala dhagaye waan beekumsa qabu itti fakkaatee akka ajaa'ibaa kanatti waan hin beekneef waan beekullee haasa'ee namoonni akka isa hordofan godha. Hordoftoonni sunniinis ka hubannoo qaban ka hubannoo hin qabnetu. Kanaaf raggaagama hamaadhaaf nu saaxiluu danda'a. Ispeeshaalii ijoolleen akkaawuntii haarawaa banattanii namuma arrabsuuf arraba keessan qarattanii gadi baatan isiniif kufaatii hamaadha. Ka dalagate waan qabu harka qabate arra osoo gara biyyaa akka galu taate jireenya ofii oofa. Isin warroonni biyya biraa jirtanis biyya kana keessa jirtanis as Oromoo dhaabbadhaati ilaala. Wal kuffisuuf wal cabsuu deemuu dhiisa. Tarsiimoo amma irra deemnu kana yoo ka deemnu taate galma guddaa gahuu dandeenya. Wal arguu dandeenya. Rakkoo qabu rakkoo isaa san kallattii furmaataa kaa'uu dandeenya. Kanaaf warroonni Imaaraatii keessa jirtan yaada keessan filadhaa. Waan nama haasa'u kanarra dhaabbadhaati. Waan biraa walitti hin fidina. Weelkaam kuyyuu kamaal baga nagaan dhuftu. Boonaan hin bahe. Amma rakkoon kana. Namoonni hedduun amma laal asirratti waan dhageeffadhaa. Namoonni hedduun dabaree nu kennaa. Suute qoy dabaree sii kenna dhageeffadha. Hin jarjarta taanaan rakkoon qabu. Hin jarjarta taanaan bahuu dandeenya obboleessoo. Hin sabarta taanaan sabartee dhaabbattee dhageeffattee waan an dubbatte kanarra dhaabbattee dubbachuu. Hunda dura eessa jirta suuteet? Eessa jirta? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Eessa jirta? Biyya kam jirta? Imaraatii jira Maamman Nuur. Magaalaa kam? Dubaay jira Dubaay. Ayyee. Maal dhageette? Maal dubbachuu barbaadde? Carraa sii kenneera. Tole carraa naa kennuu keetiif galatoomii. Ani yaada ammeenya dubbachuun barbaanne ispeeshaalii carraa ijoollee uumtanii haala hojii gosa garaagaraa uumtanii ijoollee teenna deeggaruuf bira dhaabbachuuf haalli isin gurmuudhaan hojjechaa jirtan waan hamileeffamuu qabu. Achirratti yaada jajjabinaa isin kennuu barbaada. Isarratti aansee duulli maqaballeessi adda addaa hojii keessan guufachiisuudhaaf kan taasifamaa jiru. Isa kana cichoominaan cimtanii jabaattanii hojii keessan milkeessitanii viidiyoon bahuu dandeetta. Inni gama viidiyoon bahuu dandeetta. Viidiyoon bahuu dandeetta. Welcome.
akkasuma ilmi namaa akkana. Tole